Akkam jirtan har'amee akkaataa karaalee sadii viidiyoo kara salphaadhaan karaalee sadii fayyadamuudhaan viidiyoo waliin poostifti goonuu fi viidiyootan karaalee sadiin poost akkaataa itti godhuu dandeenyullee tokko tokkoon kan isiniif himu ta'a jechuudha. Inni jalqabaa yeroo gara waliin dhuftan mana Harborkee jedhu fooloo godhuu hin dagatinaa. Namoota laayivii irratti argitan kamiyyuu bakka laayivii mataa gara olii kana yeroo dhaqxan mallattoo laayivii kana tuquudhaan namoota laayivii irra jiran bira seenaa. Erga seentanii booda immoo namoota laayivii keessa jiran hunda isaaniitu fooloo gochuu hin irraanfatinaa. Sababni isaa gaafa isin laayivii banattan namoonni karama salphaadhaan isin bira akka dhufan taasisa jechuudha. Hayyee viidiyoo akkamitti maxxansuu dandeenya? Viidiyoon maxxansinu sun viidiyootan gosa sadiiti isiniin jedhee jira. Inni jalqabaa short viidiyoo yookiin immoo suggested clips kan jedhamu. Isaan kunniin viidiyoo daqiiqaa 2 hin caalle ta'an jechuudha. Hedduun isaanii viidiyoo babbareedoo daqiiqaa 2 hin caalle. Viidiyoo bakka hedduu daddaffiidhaan isiniif qaqqaban jechuudha. Isaan kana eessatti poost godhuu dandeenya kan jedhuuf gara gadii kana dhufnee mallattoo jedhu kana tuqna. Akkuma mallattoo jedhu tuqneen poost kan jedhu kanarra dhufna jechuudha. Poost kan jedhu kanarra dhufna. Maaliif fiichariiwwan asirra jiran kana tokko tokko isaatiin kan isinii himu ta'a yeroo biraa. Tokko laayivii amma isinitti agarsiisee inni lammaffaan poost kan jedhu kanarratti jechuudha. Har'a waa'ee poostii kanarraa dubbanname. Poost kan jedhu kana tuqnee kaanee viidiyootan gabaaboo yookiin immoo daqiiqaa 2 hin guunne poost godhuudhaaf wantoonni nurraa barbaachisan inni jalqabaa iddoo footoo or viidiyoo jedhu kana dhufna jechuudha. Iddoo kana dhufnee ni cuqaasna. Kanaaf viidiyoon gosa lammaffaa immoo maal jedhamu? Viidiyoon jalqabaa isii clips jettu tana kunoo viidiyoo daqiiqaa 2 hin caalle ta'uu qaba. Viidiyoon lammaffaan viidiyoo dheeraadha. Isa kana jechuudha iddoo kanatti. Viidiyoo daqiiqaan daangeffama hin qabne viidiyoo baay'ee guddaa ta'e iddoo kanatti maxxansuu dandeenya. Sadaffaan immoo maali? Viidiyootan maxxansine san garan finna jechuudha. Gara mata duree tokkootitti yookiin immoo dookumentii goonee pileeyiliistii goonee kaa'achuudha jechuudha viidiyootan maxxansine. Har'amee clips tan jettu tana maxxansee isinitti agarsiisa. Walumaa ilaallu. Gadi tuqna gaalarii keessa seenna gaalarii kan jedhu kana filanna yookiin immoo waraabus ni dandeenya kaameraa keenya bannee jechuudha. Amma afaan immoo gaalarii kan jedhu filadha. Egaa gaalarii kan jedhu filadhe booda viidiyootan gaalarii koo keessa jiran naaf fida. Mee viidiyootan as keessa jiran keessaa viidiyoo isa kana haa filadhu yookiin immoo viidiyoo daqiiqaa 2 gadi ta'e tokko isinii filadhe isinitti agarsiisa. Inni sunis viidiyoo daddaffiidhaan maxxansuuf naaf ta'u keessaa viidiyoo kanaa filadhu. Sana booda viidiyoo kana erga filadhee mee gama keessatti seennee maal jedhaani? Add jedhaan isa jalaa kana add waan kan jedhu kana ni tuqa. Haala kanaan viidiyichi na dhufee jira jechuudha. As biratti yaada keessan barreessitan waa'ee viidiyoo sanii ibsuu kan danda'u. Wanta sammuu keessan keessa jiru waa'ee viidiyoo kana ibsuu kan danda'u barreessitan jechuudha. Waliin app yeroo haala salphaan namootan irratti affeerru jettanii yaada keessan kaa'uu dandeessu jechuudha waan barbaaddan. Sana booda viidiyichi kunoo as dhufee jira poost qofa godhuudha. Viidiyoon kun viidiyoo daqiiqaa meeqati ta'uu qaba jechuudha? Viidiyoo daqiiqaa 2 gadi ta'uu qaba. Kun amma maal jedhama? Viidiyoo gabaabduu yookiin immoo short viidiyoo suggested kan ta'u immoo daqiiqaa 2 gadi yoo ta'e jechuudha. Haala kanaan viidiyoo bareedduu taate tokko poost goone haala salphaa ta'een viidiyoo gaggabaabduu asirratti maxxansuu dandeenya jechuudha. Kan itti aanu immoo viidiyoo dheeraa kan dura isiniin jedhan jechuudha. Viidiyoo dheeraa maxxansuudhaaf isa footoo or viidiyoo jedhu kana bira dhufna jechuudha. Kanaaf haala kanaan salphumatti poost goona jechuudha. Mee asumaan namootan suggested friend waliin nuuf godhe kana asumaan fooloo goona jechuudha. Isinillee iddoo suggested friend jedhu kanarra yoo dhuftan nama fooloo godhuu hin irraanfatinaa. Fooloo godhaatii bira kutaa viidiyoon keenya haala salphaa ta'een poost nuu ta'ee jira kunu. Viidiyoon poost nuu ta'e kuni salphumatti gama kana nuu dhufee jira. Harboor Inspire kan jedhu jalatti poost kan goone
Ayyee mee viidiyoo poost goonee kana egaa haala kanaan poost goonee inni itti aanu isuma kana keessa poost kanuma jedhu keessa seenna. Yeroo itti aanu viidiyoo itti aanu immoo maal isinii qabadhee dhufaa pool kan jedhu akkamitti akka kaa'uu dandeenyu taag friend kan jedhamu maal akka ta'e check in maal akka ta'e failing activity maal akka ta'ee fi give inni kun GIF akkamitti akka suuraa kennan wantoota garaagaraatiin dalaguu akka dandeenyu ask for recommendation isa kanallee tokko isaatiin mata dureedhaan viidiyoo irratti qabadhee kan isiniif dhufu ta'a jechuudha. Akkamitti akka laayivillee seenuu dandeenyu nama laayivii irra jirus akkamitti akka argachuu dandeenyu kan isiniif qabadhee dhufu tahaa hangasiif horaa bulaa Harbour Media Network irraa an Kaliil ture. Viidiyoottan Harbour Media Network jala seentanii viidiyoo waa'ee waliin aappii haasa'u hunda isaa argachuu barbaaddan viidiyoo kan jedhu kana Harbour Media Network search gootanii viidiyoo isa kana jala seentu jechuudha. Erga seentanii booda yoo barbaaddan playlistii kana jala seentu as bira dhuftanii playlistii keessaa waliin application kan jedhu filattu. Yookaan immoo isuma salphaa viidiyoo jala jiru bira dhaqxanii viidiyoottan tokko isaatiin argachuu dandeessan jechuudha. Kunoo asitti tokko isaatiin waa'ee riifaraalaa kan dubbatutu jira. Riifaraalaa akkamitti akka fayyadamuu dandeenyu itti aanee immoo tiyyuu waliin irratti giiftii akkamitti akka bitachuu dandeenyu karaa kiriiptootiin. Inni kun karaa maaster kaardiitiin giiftii akkamitti guuttachuu akka dandeenyu. Inni kun immoo fooloo akkamitti deebisuu dandeenyu. Kun immoo akkamitti akka nama fooloo taasisuu dandeenyu kan ibsudha. Inni kun waliin appilikeeshin banachuudhaaf kan jedhu jechuudha. Kanneen hundaa bakka tokkotti argachuu dandeessanii horaa bulaa deebanaa viidiyoo amma maxxansine san immoo yoo barbaachise garam goona jechuudha. Gara yuutuubiittis finne salphamatti poost godhuu dandeenya. Harbour Media Network irraa Kaliil ture horaa bulaa.